Keessa guutattu yaa ummi kataa qottu yaa ummi kataa eegu. Wanta guutattu ishee. Keessa guutattu dhiiroo. Yaa koo ta'i ni dhufti. Koo ta'i ta'i ta'i. Ta'i. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Baga nagaan dhuftanii arraa mucaa dheengadda dhawame haadha isaatiitii fi gelee haadha isaatiitii waliin tumanii, mucaa akka malee tumanii uuma namarraa baasanii birbiree ture. Namni kan birbiree keefi namni birbiree ija nama naqee nama tuma. Mucaa kana anaa ergatee, ana namni ergee ergaati osoo deemu saayintii isiitii wajjin ilmoo dhiiraa kan inni ergee bakka dalagaatti irraa ergeetiin dalagaa isaa dhiisee, mucaa kun naatichi dalagaa isaa dhiisee afur. Dhuga dhuga dhuga. Dhuga. Akkanatti mucaan kun dhawamuun isaa arraan tana anis isii katti lafatti hin dhiisu, waan isii kana guutuu rabbuma na kan naafitu. Nama hundaafuu ni barraachi. Obseeti. Aboo mee Isiin isaa dhuftuuti. Mee isii dhiiroo isummaa mee isum kana galchisaa mee amman tana. Mee isiin isaa dhuftu ni barraa, abshir. Mucaa akkami tooyyoo ta'e madana deesila. Jarjariin ati amma wayyaadha. Akkuma amma geessinee binne. Amma akkuma binne. Dandama deebiiseeti. Rabbi baase. Ammoo mataa maal dandamataa yaa gurbaa, mataa ilame gurbaa dhaabar. Ee, dhuga waan hafne beekte. Dandama. Naa dhuftu haati manaa. Yoo isii isiin amma. Tabarraa isaati gattaa'e. Yaa. Akkuma isii yaa. Ee, isa kutte gaaboo duuba, isa kutte. Ammas gandara kutte, gartee gandara kutte ammas. Mucoo nu gurba cafeetoo jettan ammas laal kabiraatti walaaf kuttee beekata. Ee, jarjaruu waa hundaatu fi keessa barra dubbiidhaati. Isiin nagaya naa dhuftu, obsi. Umtuma kana gaa, umtuma kana garaa balleessa yaa. Ah, naa jedhee ilmoo dhiiraa keessa akka dhaawamtu buleessu. Saahiba gaarii. Ah. Abaa! Intalli isa kuttee jiru. Wallaa kana kutuun dhabdu haruun dhabdu. Yaa ollaan isii kun karama namaa waliin fixu malee kun ollaan qabdu waliin dhabu. Abaa waa ollaan qabu bara. Ollaan waliin gaa hamtuurraa wal deebisa silaa. Dhuga. Ni haa dhuftu. Mee isii fide. Ni barra. Namitti eessaa bitati? Mucaan nama wal qabu mootummaadha. Yaa koo gattaa'e dura. Aboo dhiisi yaa. Aboon jarjarii. Aboo taa'i. Taa'i jedhu. Gadhiisi yaa. Ni barra keessa Isii barra. kana mataa kana gadhiisa, mataa kana gadhiisa. Aboo taa'i je. Yaa. Aboo gandan ollaa nutti hirmadha. Waa gadhiisi jee. Ollaa. Aboo Aboo gattaa'e. gadhiisi mee, gadhiisi gadhiisi. Way gallakki siyaa bulee. Aboo gattaa'e lakki. Akka jarjaree. Nakka bakka kennu. Aboo gattaa'e. Agandeen ollaa. Aboo gadhiisi yaa. Aboo taa'i. Aboo taa'i. Aboo taa'i. Gadhiisi. Aboo harkaa. Aboo. Aboo taa'i. Aboo. Waa malee ajjeesu na fide. Aboo Aboo nama dhabdee maal taate? Aboo gadhiisi yaa. Aboo abdii maal taate? Ajjeesu na fide maal? Mucoo gaddaa baddu ati. Ajjeesu na fide. Aboo gaddaa baddu ati. Abdii abdii gaddaa gaddaa. Ah, ajjeesu na fide mucaan malee. Gaddaa gaddaa gaddaa. Anaaf fide. Atis gaddaa Ganno. Anaaf fide. Ajjeesu na fide inni. Gaddaa mee gaddaa gaddaa. Yoo gaddaa yaa aboo. Gaddaa. Atis kottu gaddaa. Gaddaa mee ni barraa. Isinii barraate gaddaa mee maal taatan isin? Yaa aboo isii kana moo. Isii sana mooraan jedhan. Aboo isii kana. Aboo taa'i. Nama kabajaa kaa keessummaa nama Aboo yaa aboo yaa aboo. kabajaa namaa godhaa maal taatan? Yoo gaddaa yaa aboo. Kogataa kogataa. Kogataa naas yoo kogataa. Mee maal taatan? Taatee. Way gurbaan baate. Haa, ajjeesu na fide na fide. Michoo uskaati maal taate? Ee, tasgabbaa haasa. Tasgabbaa kaa maal? Mootummaan ni jira. Namni wanni isinii dirmatee maali? Ollaa kanaa uummanni tarmataa jee guddistan. Waan mara isin godhe. Nu ganti ollaa isin bira jira nutti himattanii maal taatan? Muciyyoo tana yaa aboo mee erge yaa aboo. Yaa dhiisi. Mee mucaa kana anaa erge, bakka dalagaatti anaa erge. Naaf isii wal dhabee tana dura feeruusa fiidee, feeruusaadhaan as keessa wal qabanii, kushinaa keessa waliin dhaabbatanii, feeruusa sammuu kiyya dhiiftee. Isitti illee feeruusa illee maal dhiqeetii feeruusa illee mee ni fayyada jee. Ayyee. Feeruusa illee manaa hin dhabe. Ayyee. Deebitee ammaas geree isitti walii galtee gurbaa ani. Gartee saahiba kiyya aboo siif ani Akkama gogotu Anumaan kan jedhu si. Yommuu jarjarini. Mucaan kun inni dura kinaa si gidduu haasa jennaan si gidduu kadhaa qabee. Waay. Wallaahi. Saba kattaa yaa aboo. Isinis intala dhalaati intala dhalaa suuta. Yarana mee dhiisaa wallaahi silaa qaqabinaa. Qaqaa nama maraachite amma dhalaadha. Isinis intala dhalaati intala dhalaa suuta gorsani. Hin jarjarinne. Hin jarjarani. Haya. Intala dhalaati. Cal jee. Ati isus kan joomaa naman dhageessu. Muka sana tapi kita tambah terang. Laa. Intala dhalaati. Maal inni barbaree afaan naqatee dhufe? Intala dhalaati maal Mee jedhama? obseetis. Obsi mee si jidduu garra dubbii tana. Gurbaan baates niitanii. Kuno isuma kau udah gurbaa kana kuno ma amma keessa jirti gurbaa kana osoo kalee agarte. Akkam wayyaa dhaawate. Mucaa lafee mataa kana sirraati sirraa fayyadu godhanii natti. Siraati. Natti mataa kana. Ni fayyaati. Gurbaan haara dhalaatu kana godhan ni fayyaati. Waan inni godhin wayii qabaaboo. Wallaahi. Eeyicha biyya sana akkasi isa akka geessite maal dhuftee amma dhaggeessite? Amma tateessa inni humna kee. Maal ajoon. Gurraa dhaaba goo. Mijoo namaa si jira maal taatan isin? Maal? Koo isin kabajaa namaa namaan qabdanii? Ummatuma akkam jirtu. Kabajaa namaa namaan qabdanii? Inni natti yaamee. Ta'oo nuti ollaadha. Nutti himatu. Adda lukkuu jira. Aboo kabajaa namaan qabdanii. Jalchee eeti afaanii. Ummata irraa dabadhaa. Aboo dabadhaa ummata. Dhiisi. Nuti as jirra. Nutti Daraa era. Wallaahi. Yoo ishiin wallaalte ati jalchee. Bara akkasii miti duma hin agarreetti deeggartu guyyaan akkasii na Jalcheeti. jechuudha. Ati ilma dhiiraati isin dhalaa intala dhalaa yoo taate. Mee amma waan biraa dhiisaati. Mucuma kana ilaalaa mucaa isin jidduutti kana ta'e kanaati. Nurraa usaa dabadhaa ummata. Gattaayyee. Jaljaame amma isin araarsina. Taa. Amma isin araarsina mucaa akkana ta'e kanaas. Amma mucuma kana ilaalaa sabuma mucaa saahiba keessanii kan isin jidduun miidhame kana gartee kanuma ilaalaati. Amma walitti araarsa. Nuti Yoo faayyaasi. Ati fayyuma isaa Sagalee fi guddaa ol kaase dubbadhu ree ani. maa mataan isaa wajjin qaba. Mucaan kun sababa keessanitti Ati kana ta'e. jalchee ati jalchee. Ati maal taate? Mucuma kana ilaalaati Kabajaa namaan qabdu. Aboo mucuma kana araarama. Haa ta'u intala dhalaati kan goonaree. Miti hojii yoo kabajaa namaa qaba afaaniin jalchee. Ati dha'u baattus mucaan kun tumame Mucaan kun dhaame. Isaan maaltu mana biyyaa waammanee na duuba dhaqee duraan Sababaa Mucaan kun keessa sababa keessa keessaniif dhufe. Kafayyaan qabne fidanii isin lamaan waliif fayyisan. Miti hojii hojii eega. Eegaa mucaan kun isin jidduutti kana ta'e toluma keessaniif isin jidduu dhufe. Tola keenyaa miti dumaa shiri. Tola kijaatu deeme Abdulaziz deeggarta dhadha'ee dhufeetiin yaama si keessa na jedha sitti. Akkuma san jechuun namni keenya shunkurtii na uwwisan jiru namni akkuma dhageessa jiru. Amma takateetti isaa akkuma si haa geessu. Mucaan kun dhaame amma haakuma dhufe. Amma sababu mucaa kanaatiin gartee walitti araaramtan amma. Amma fuudhee haakuma si geessu. Amma kamiidhaan Isin waa fayyaa guyyaa tarree jirna. Nama fayyaa qabnetti na araarsatanii jiran dhiisitti hin jiraarisa. Amma Laal hin ta'u wanti akkasiiti hin ta'uuti. Nagaa jeneriin gannoo si taraaramtu. Amma mucuma kana laala laala akka haaraa keessanitti dhiisaati. Mucuma isin jidduun miidhamaa dhiiguma isaa kana laalaati. Asirra dhaabbadhaa walitti araarama ammaan ta'u. Manguddoo gandoo ollaa kasin jirtu. Harkaan hin darbina. Mee mucumaa akkamitti fayyisamaa mucumaa akkamitti fayyisaa boona. Mucaan isin waliin fayyinaan fayyaan isaa sanu. Naa fayyisa. Wallaba keessanitti waan Isaa naa fayyisa. Mucaa kana akkana godhu. Fayyaan isaa isin waliin fayyuudha mucaa. Hin gani. Akkas jettee ulfinaa taate yaa boyi mee isiin taate isii gaafata. Atoo siif taati. Mee gaafadhaa mee. Ni gaafanna. Harkaan hin darbinaa gaafata. Gama tokkoon ollaa. Eeywa. Ollaan akka Yooni waatee isiniif lamaanii fudhata. Harka walirraa qaba. Ayyooni waatee isin lamaanii Harka nu fudhata. darbu baannaan harka ati nu darbu baannaan ni fudhanna. Ni fudhanna. Aywa. Aboo Ni fudhanna jettan wallahi gaafa isin lama na dhiitana. Ani beekadhaa. Harka nu darbu Harka nu baannaan darbin. harka nu darbu. Amma kaa'umsi waliin jaame mucaa kanallee mucaan kun ammaan tana wallabbii keessan tana jira. Nuti mataa garagalchuu jirtanii wayi. Amma homsi waliin jaamoo kaadha. Haruma dura alaa dhufee maaltu isa akkasitti hojjeta. Haa ammaan tana homsi waliin jaa. Ol keetti Ol ka'e isa. Kabajaa harka nu darbini waan nu siin Darbinaa. darbini. Wayi. Haa. Onfi wal jaa. Waliin maramaa. As jiiqa maal eessita? Waliin maramaa. Waliin maramaa. Hai. Mucaa onfi tattuuti maal taate? Danda'a keessan. Awwa mucuma kana yaa ah. Mucuma kana laalee barnamii Awwa galatooma isin yaa. Galatooma. Galatooma galatooma. Ah. Galatooma galatooma. Mucaa kanallee rabbi haa fayyisu. Akkana laa. Mucaa kana jira qadan. Hamtuu isinirraa qabu isinillee. Eewa mucaa kana miilaa mataa duuba. Jaabi gaji jira kan fudhate. Guutuudhaanis guutuudha. Mucaan fayyumalee kan fala. Tattaa tattaa. Tattaa. Awwa galatooma yaa galatooma wallaahi. Isinii baga harkan hin darbini. Eh wallaahi. Amma mucaan isaa akkuma geessine nurraa wayyaa'e. Alhamdulillah alhamdulillah. Nama kabajaa godhu mucaa kana. Eh wallaahi. Gammachuun isinummaan fayyada. Eh wallaahi. Taa taa taa. Amma akkasi rabbi hamtu isinirraa qabu. Amiin amiin. Akkasi khayrii isinitti haa qabu. Mucaa kanallee rabbi haa fayyisu. Isiis amma akkasi fuuteeti haakuma geessite. Marabbaa. Akkasi amma nuti ni kaana. Akkana ollaa kanaatu waajjira jaali. Ollaa kanarra meeyna rabshaa dhageenyeetuma jedhu kun nutti himate. Ni kaana amma. Ayyee ayyee ayyee. Yaa bukaara deema Warra nagaa rabbi isin haa godhu. Ayyee ayyee. Warra nagaa rabbi isin haa godhu. Ni deemna. Isinis warra nagaa rabbi isin haa godhu. Ayyee ayyee ayyee.